Asyama harka fuunee akkam jirtu daawwattoota keenya kabajamoo fi jaalatamoo televizyiinii Harar sagantaa afaan Oromoo irraa oduuwwan sa'aatii kanaaf jenna qabannee dhiyaannee jirra. Oduu faana Mahammad Toofiq isin faanaan tura. Rakkoo itti fayyadama bajetaan wal qabatee bara bajetaa 2014 keessa ture karoora bara bajetaa 2015 keessa galchuudhaan kan hojjetu ta'uu biiroon misooma maallaqaa fi walta'insa dinagdee naannoo Hararii beeksiseera. Biirichi raawwii bara bajetaa 2014 gamaaggamee karoora raawwii bara 2015 gamaaggameeti kan jiru. Gabaasa kana Abdii Usmaan Guutuu Sa hordofee akka itti aanu deeyisa. Biro malaka fi walta'insa dinagdee naannoo Harare raawwii hojii bara baajataa 2014 fi karoora bara 2015 irratti waltajjii marii taasiseeti jira. Waltajjii marii kana irrattis argamuudhaan haasawaa kan taasisan itti aanaan itti gaafatamaa biiroo malaka fi walta'insa dinagdee naannoo Harare obbo Abdul Baasit Abubakar akka dubbatanitti kaayyoo waltajjii kana raawwii hojii bara baajataa 2014 irratti rakkoolee nuqunnaman adda baasuudhaanis karoora bara 2015 irratti rakkoo kana furuudhaafis maaltu barbaachisa kan jedhu irratti የዚህ መድረክ ዋና ዓላማ የ2014 በጀት ዓመት አፈጻጸምና ካዮን ወልተጂ ከና ራዊ ከሮረ ኩማላማ ኩደፎሪ ዲኤሶፊ ካን በረኩማላማ ኩደሻኒ ረቲ ማሪያቹ አከሰመስ ሆጀቶታ ቧጋሪ አርገምሲሰን ጀጀቤሶፍ ወልተጂ ኮፔሲነዳ ካናኒስ ከለቲ በረኩማላማ ኩደሻኒ ካውፊዳ አስከምጠን በቅራካተን የምንሰራበት ይሆናል ማለት ነው። Bara baajataa 2014 keessattis rakkoolee nuqunnaman akka naannootis gamaaggamne kan adda baafne keessaas rakkoolee akka sirnaan itti fayyadamuu dhabuu baajataatii fi kan kana fakkaatan waan ta'eefis qaamota dhimmi ilaallatu waliinis irratti hojjechaa jiraachuudhaas ibsaniiti jiran. Bakkilli darajaam gamgamanaal የ2014 bajeta ammatti yaaggaatamuun chiguruus mindinnaachuu miilamuun layyitanaal. Sadarkaa naannootti gamaaggamneeti jirra. Rakkooleen nuqunnaman maalfaa akka ta'e adda baafneeti jirra. Bulchiinsi faayinaansii adda durummaan ammoo baasii to'achuu irratti ciminaan hojjechuu akka qabu amanneeti jirra. Kanaanis sadarkaa dhaabbatichaatti hanqinoonni hedduutu jira. Rakkoo kana ammoo gamaaggamnee gara fuulduraatti akka nu mudanneef kallattii kaa'uudhaan qaama dhimmi ilaallatu waliin irratti hojjechaati jirra. Zaalaayi banambe organize hornan kabaaladishaa kaalaat gaa baganam bansaraabbati honaal maalatna. Proojektiilee haaraa fi duraan hojjetamaa turan irrattis gabaasni dhiyaate gadi aanaa waan ta'eefis gara fuula duraattis kana fooyyeessuudhaaf hojjechaa jirraat jedhan. Karoora qabame galmaan ga'uudhaaf itti fayyadama baajataa haqa qabeessa taasisuudhaafis qaamotni dhimmi ilaallatuu fi hawaasni hundinuu qindoominaanis nu cinaa dhaabbachuu qaba jechuudhaanis obbo Abdul Baasit dhaamsa isaanii dabarsaniiti jiran. Beteleyi kaapitaal proojektii laa yaa'u taawwaqaal waagaan irratti. Keessattuu piroojektiin kaapitaalaa gatiin meeshaalee dabaluu isaatiin dhiibbaa uumee jiru bu'uura kanaan akkaataa waliigaltee fi guyyaa qabametti raawwachuu irratti hanqinatu ture. Kun waan sirreeffamuu qabudha. Bara 2015 xiyyeeffannoo itti kenninee irratti hojjanna. Karoorri hundi kan milkaa'u hirmaannaan uummataa yoo itti dabalame waan ta'eef hawaasni nu cinaa dhaabbachuun deeggarsa akka taasisu waamicha taasisna. ውጤት እንድናስመዘግብ ጥሬን ማሰላለፍ ፈልጋለሁ አመሰግናለሁ። ወልተጂ መሪ ከነረትስ ከሮረ ራዊ በረኹመ ለማፊ ቁዳፉር ቲቪ ከም በረኹመ ለማፊ ቁለሸኒ ቢፋ በረፈማቲን ዲያቹ ዳንስ ከነረቲ መረተም ይወተውስ ነሞታ በረባጀታ ኹመ ለማፊ ቁዳፉር ቲ ሆጂሌ ከጋሪ ሆጀቹ ዳን አደዱሬ ታኒፊስ ስርኒ ወረቃ ረጋ ከነሙዳን ከገይፈሜት ጅራም dhaadannoo tolooltummaan gaaromina keenyaafi jedhuun qophiin tajaajila yaala tolaa gaggeeffamuudhaaf jiru xumuramaa jiraachuu biiroon fayyaa naannoo Hararii beeksisee jira. Sagantaan tajaajila yaala tolaa kun hagayya 16-20 takkaatti kan gaggeeffamu yoo ta'u lammiileen 5,000 fi ol fayyadamaa kan taasifamu ta'uu hoogganaan biiroo fayyaa naannoo Hararii obbo Yaasin Abdullaahii dubbatanii jiru. Sagantaa kanarratti ogeessonni tolooltonni dhaabbileen fayyaa dhuunfaaf mootummaa qindoomuudhaan duula kana gaggeessuudhaaf qophiin godhamaa jiraachuu kan ibsan obbo Yaasin duula kanaan kutaaleen hawaasaa garaagaraa tajaajila kan argatanii fi keessumattuu ammoo lammiileen harka qalleeyyiin jiraattonni daandiirraa fi kanneen biroo caalatti fayyadamoo akka ta'an obbo Yaasin Abdullaa yaddeessaniiru. Hojii tolooltummaa bara 2014 keessa ministeerri fayyaatii fi biirooleen fayyaa naannoleedha akka waliigalaatti lammiilee 1,100 tajaajila qorannoo fi tajaajila fayyaa bilisaa. Kan nuudhaaf karoorfatanii itti deemaa jiranii hojiin tun mata duree
garuman fayya kenyaf jamtun kan gegeefam tu yoto magadiri kana jiletti akana nuti biron na biron fayya nan no harani hojitana fulochudan kuyale jahan torban dufay sigiran jechunis hagayya kudaja hanga hagayya didini takka barakuma lama fi afrika lemile kumashan tanif tajajila qorannu fayyati fi tajajila fayyada khannudaf kopitenya gagisati khanar kamnu yechuda kanaw jol qabate yeroni tkhannam tokuman rebutan il suyalati guya jaxeisati fayedam tonni tajajila khana enyu jeneulales guyotan ke khana reisati yokam tikkati namoto kumashan yif tajajille khannam kun tokofa lamile harka qallijitan lamile khafalani tajajila fi qorannu fayyala arkachudaf itti ulfatu yotaw inibra lamile kharar jiratan khambifa daddatin rakko fayyati saati lamani fi akasbotille ibale daddatin lamile lukuba daddatif saati lamani yotaw isan kanaf tajajila kan kaninu tahaychu sagan tankuni witata fola kenya durajiru kan egalu akatesim dabalani bsaniru dul sagan ta tola tajajila fayya kanan hala hawasni fayya ofi tegechu dando fi tajajili gorsa fayya kasmas qoranno fi yalid kubota daddarbo fi daddarbo hintainim kan kenno makate dubbatani jurum tajajili khannamu tokofa barnuta fayya ujur qobete rajal qabaychu malif barnuni fayya bekumsi buura wanti fi awasni hukumato ko akati firati su male rakalu fuvi akamiti ofe gechu qaba wanjo wodi so qabate bekumse qabate mata ofi ti fi mati ofi akasmati le nan no ofi fayya asani e gurati shora gudda ta bata wanti fi ti inibra hukuba iba diga qoranno fi tajajilli fayya han kan nguyo to nibra mas ukuba sukaratis qorannu bi tajajilli hankan namu da nibra ukubota ukubota murma oli ukuba ija ukuba gogat ama akasbatile ukuba sombati bi nyata fi nyata wajji gol qabate ukubota bi hankinota fayyada umma hunda tajajila fayyada hankan ni hannudaf kharofannu taw milanan isulan barbada dulle kuni tajajila yala fayya kenun cinati hubanno hawasa gabbisu kaisetti shora olana qabas jenani jiru boyasin tajajile chi nanni cheddo filataman gara gara tikangge ifamo taho heno girmato gabase nyata ko dalla ko keisa mata dure jeduni sosochin qonna magala jijjira maqabatama garisa jirachu ogantun biro Ima daimani fi dubarto taf darga gota na no harari ade dalila yusufi manim. Ejensin sam konam tina no umat harari na moto konno magala rati bobbang gara gara dubise jira heno girma gaba saulik indai simi sikra lamayo balinan deisa. Lakenya duba jeruni sochi konno magala gagi fama jeruni pun bua barbadamu dufati jira cuy sam ejira. Akana ni chati sochi konno magala nyata dalla keisanira anari na ni chat dadda keisati sochi ni galame kuni manat umfa keisati si hujira ola kajeru kanif samim. Kanafi fakenya kantai na no harari ana jenila ganda kuraja keisa jira tu kantati adi nasra abdullahi murashi keisati bishambo la kote do bikil tu adada misom siti rafa yedama kajir tu ejen sab konam tu matana no harari tim tejir tim. Akadin Nesran jenaiti kudurale nyata mudan dan kanina ka kosta rafu salata fikan kana fakatan dalashi kesatte doan murasa kesatte misom suran nyata ofishe fi mati sheti bolu oje judan daura kan shenim tem akade nesran jetu tijra totana nicha wai faida kona magala barsi subra darbe pikel tota kudura fi mudura dadasi rafsu akadan dese kan shenim tum kamri dim milala tu yoi sande gare muta no misoma kudura fi mudura rati kaman babali sun jira totana nicha pikelota kanin gati madalawan ye sudani fedisani gutura fakau jeta
jiraatan kan isaan ibsan gama biraatini hojii nyaata koo dallaa koo keessaa mata duree jedhuuni hojii hojjetame kanaan bu'aa gaariin argamu kan ibsan hooggantuu biiroo dhimma dubartootaa daa'immanii fi dargaggoota naannoo Harree kan ta'an Aadde Dalilaa Yoosoo sagantaa tajaajila tola-ooltummaa gannaa keessatti barbaachisummaa misooma qonnaa magaalaa irratti duulli hubannoo uumuu hedduun akka gaggeeffame ibsanii jiru. Akkasumas miseensonni hawaasaa hubannoo isaanii hojiitti jijjiiran jiraachuu ibsuudhaan isaan keessas Aadde Nisraa akka fakkeenyatti kaasanii jiru. Itti dabaluunis Aadde Dalilaanii fedhii nyaataa maatii isaanii bakka xiqqoo mana isaanii duubatti argamutti mijeessuun akka danda'amu kan dubbatan. Kanaaf fayyadamuudhaanis namoonni bu'aa gaarii argamsiisan hedduu dinqisiifatamuu qabu jedhan. Akkasumas dubartoonni naannichaa biroo muuxannoo kanaaf fudhachuudhaan tarkaanfitti akka jijjiiran kan isaan ibsan. Waajjirri dhimma dubartoota daa'immanii fi dargaggoota naannichaa qaamolee dhimmi ilaaluu waliin qindoominaan hojjechuun hordofii fi deeggarsa barbaachisu gochaa turuus ibsan. Akka Aadde Dalilaan jedhanitti hojii misooma qonnaa magaalaa kun iddoo banaa waajjira isaanii keessatti raawwatamaa akka jirus ibsanii jiru. Jiraatan aanaa jeneelaa kan biroo fi jiraata gandaa 14 kan ta'e obbo Uraaris akka dubbatanitti meeshaalee pilaastikii adda addaa dallaa fi fooddaa mana jireenyaa isaanii irratti fannisanii kuduraa fi muduraan misoomsuun nyaata adda addaa irraa fayyadamaa jiraachuu ibsanii jiru. Bulchaa aanaa jeneelaa kan ta'an obbo Abdul Fattaa Abdul Karim gama isaaniittiin hojii misooma qonnaa magaalaa taasifamaa jiruun bu'aa gaariin argamuu himanii jiru. Hojiin kun baasii fi qaala'insa jireenyaa hir'isuu akkasuma wabii nyaataa mirkaneessuu keessatti gumaacha olaanaa qabu kan isaan dubbatan. Aanichi namoota dhuunfaa akka Aadde Nisraa fi obbo Uraaris hordoffii fi deeggarsa dhiyeenyaa akka taasisaa turu bulchaan aanichaa mirkaneessanii jiru. Namoonni kaanis hojii fakkeenyummaa kana cimsanii akka tufanii fi aanichi deeggarsa barbaachisuu kan taasisu ta'uudha kan isaan ibsanii Heenoo Girmaatu gabaase. Magaalaa Hararitti konkolaattonni miila sadii taarifaa waliin kofalchiisaa jira jechuun jiraattonni magaalaa Harar dubbifne tokko tokko komatanii jiru. Biiroon geejjibaaf misooma daandii naannoo Hararii immoo rakkoo kana furuudhaa fi hojii garaagaraa hojjechaa akka jiru ibseeti kan jiru. Gabaasni kan Nasiim Mahammad Nuurii dabalata qabna. Biiroon misooma daandii fi geejjibaa naannoo Hararii ji'a adoolessaa darbee taarifa geejjibaa baasuun ni yaadatama. Raawwiinsaa maal fakkaataa waan jedhu irratti ejensiin sabquunnamtii naannoo Hararii milluu godhee jira. Yeroo daawwii kanatti jiraattonni magaalaa Harar dubbifne tokko tokko akka himanitti konkolaattonni miila sadii yookaan baajaaj keessumattuu TVS taarifaan alaa maallaqa nurraa fuudhaa jira jechuun komatanii jiru. Keessumaa gara aanaalee baadiyyaatti rakkoon jiru haalaan hammaataa akka ta'e ibsanii jiru. TVS namo kontrat mamas ase artinya arshodan kontrat kontrat oda te arshi afortom yo kasita te yo nama fatte arshodan kudan azu tarif ket na falu makina ya chum bay sinte tokko tokko qita tarifatin nu ko falchisu garin mo tarifan ala nu gafatu ziyada et hibralu yene shi acha. Konkolaachiftoonni konkolaataa miila sadii gama isaaniitiin gatii taarifaa bahe hordofuudhaan hojjechaa akka jiran dubbataniiru. Nuti karaa itti hojjechaa jirru sirriidha. Erga taarifni sirreeffamee sirriitti hojjechaa jirra. Arattanyaarraa hanga addabaabaayii calanqootti birrii 10 kafalchiifna. Konkolaattonni foorsii hedduutu jira. Namnis fayyadamaati jira. Nuti warri TVS dilas fayyadamaa hin jirru. Dhimma kana qabachuudhaan gara biiroo misooma daandii fi geejjibaa naannoo Harariitti kan himalee ejensiin sabquunnamtii naannoo Hararii hoogganaa itti aanaa biirichaa obbo Abdii Mahammad Limaay waliin turtii taasiseera. Obbo Abdii Mahammad Limaay komiin hawaasaa komii sirrii ta'uu ibsanii biiroon isaanii hordoffii fi to'annoo gochaa jiraachuu himuudhaan hawaasnis taarifa baheen tajaajilamuu qabaa dhaamani. Simiriit pirogiraama kana gara azumas marmutti liisaanachi. Taarifa sirreeffameen hojjechaati jirra. Sagantaa itti bobbaanuu wayita hojiirra oleetti rakkoon kunni furama jennee eeyna. Fakkeenyaaf qaladaan ba'aa qofa kan hojjetu sagantaa isaatiin hojjeta. Kan biroos akkasuma. Dhimmi taarifa barjaan qaxanaa yeroo bahutti furmaata waaraa argata kan jedhan obbo Abdiin biiroon isaanii hatattamaanii taappeellaa yookaan barjaalee kanneen baasee dhaabuudhaa fi rakkinicha furuudhaa fi kan hojjetu tahuu ibsanii jiru. Namni kamiyyuu taarifaan ala kafaluu hin qabu. Taarifni konkolaataa irratti maxxanfamuu qaba. Hawaasni beekuu qaba. Weebsaayitii irratti maxxansinee jirra. Namni hundi taarifa baheen kafaluu qaba. Obbo Abdiin ergaa dabarsaniin seera kabachiisuun mootummaaf qofa kan dhiifamu osoo hin taane hawaasni hundi eeruu barbaachisu kennuudhaanii ga'ee gama isaa bahuu akka qabu hubachiisanii jiru jechuun Nasiim Mahammad Nuur gabaastee jirti.
Nama gargaru dafi nama taun kofting gahada jiran dargaggoonni walda tola oltummaam ifa baasim. Waldaan tola oltummaa kuni manguddoota harka qalleeyyi 40 ta'anii fi deeggarsa garaagara taasiseeti kan jiru Abdii Usmaan bal'ina qaba. Miseensonni waldaa tola oltummaa ifa baas kan ganda feerrootti argamu nama gargaaru dhaafis kuuqama qabaachuun dirqama lammummaa keenyaa waan ta'eefis haadhaa fi abbaa keenya cinaa dhaabbachuudhaan dirqama lammummaa keenyaa haa baannu jechuudhaanis namootaa fi manguddoota harka leeyyii tahan akkasumatti illee qaama miidhamtoota ganda feerroo keessatti argaman namoota 40 oliifis deeggarsa garaagaraa taasisaniitu jiran. Deeggarsa dargaggoota kanaan taasifame kana irratti argamuudhaanis yaada kan laatan itti aantuun itti gaafatamtuu biiroo dhimma dubartoota daa'immanii fi dargaggoota naannoo Hararii aadde Maftoo Aliyyiitis dargaggoonni kunis kaka'umsa ofii isaaniitiinis hojii tola ooltummaa kana hojjechuu isaaniitiin bu'aa qabeessa akka ta'ee fi gara fuula duraattis hojii kana cimsanii akka itti fufaniifis deeggarsa barbaachisu hundaan cinaa dhaabbachuu akka qabanis ibsaniiti jiran. Waan isaan gargaaraa jiru fuulduraas waan hojii hojjennuuf jecha asitti argamne hojii isaanii kan ilaaluu fi deeggarsa isaaniif goone kanaas iddoo barbaachisan gurra hojii isaanii ilaaluu fi asitti isaan wajjin hirmaannee kennaa kana irratti argamne jechuudha. Fuuldura waldaan kun iddoo guddaa gahee jireenyatti yaada nuti illee akka biirootiitti isaan kana gargaaruudhaaf sirna guddaa qabna. Dhaamsiin ani qabu dargaggoonni hundi waldaadhaan ijaaramanii hojii tola ooltummaa kanarratti bobba'u qabanii jira. Akkuma beekamu yoo dargaggeessi ka'ee tokkummaadhaan yoo hojjete hawaasaa miti naannoo miti akka biyyaatti akka addunyaatti illee jijjiirama guddaa waan fiduuf jecha dargaggoonni keenya kaka'umsaan osoo hin dadhabin hin hifatin iddoo barbaachisamu hunda gahuudhaan warreen isaan deeggaru. Warreen dargaggoota harka mirgaatiin qabu hunda bira gahuudhaan waan isaan godhuu barbaadan gaafachuudhaan namoota isaan cinaa dhaabbatanirraa gargaarsa fudhachuudhaan hawaasa jijjiiruu qaba. Kanaafuu gama keenyatti dhufuu qabaniin jaa. Bulchaan aanaa Amiir Nuur obbo Amiir Ramadaanis sirna deeggarsa kannoo kana irratti argamuudhaan yaada laataniin nama gargaaruuf nama qoftiin gahaa waan ta'eefis hojii tola ooltummaa dargaggoota kana cinaa dhaabbachuudhaanis itti fufsiisu akka qabanis dubbataniitu jiran. Wattaatu maalati yaagirta harkaabii bulchaa saayoon yaazaree agar baalibeet indamoonuu mataan. Dargaggeessa jechuun biyya bor kan dhaloota harkaa fuudhan qofa osoo hin taane gama hojii tola ooltummaanis hojii guddaa kan hojjetudha. Ifa baasis akkuma maqaasaa gara ifaatti baasuudha waan ta'eef hojiilee tola ooltummaa hojjechuun beekama. Ergaan dabarsuu barbaadu waldaalee hedduun ni jiru. Kanneen biroof fakkeenya kan ta'e dargaggootaaf jajjabina kan ta'e gama uumaatiinis waan jaallatamu jalaa hanga gubbaatti wal deeggaruudhaan hojjetamaa jira. Nama gargaaruuf nama ta'uu qofti gahaa waan ta'eef dirqama sooressa ta'uun hin barbaachisu. Namni hanguma qabu walitti fidee osoo deeggarsa taasisee gaariidha jedheen ergaa koo dabarsa. Dura bu'aan waldaa tola ooltummaa ifa baas dargaggoo Yaayaa Umar waldeenni isaaniitiif hojii tola ooltummaa garaagaraa taasisaa jiraachuudhaa fi deeggarsi arra taasisan kunis yeroo 7ffaadhaaf akka ta'e kaasuudhaanis gara fuula duraatti cimanii hojii tola ooltummaa garaagaraa hojjechuudhaafis karoora akka qabanis dubbataniitu jiran. Kaayyoo waldeenni keenya itti irra ijaarame kaayyoo dadurummaadhaan kaayyoo sadii qaba. Kaayyoon isaa tan jalqabaa ilmaan haadhaa fi abbaa hin qabne keessaafu daa'imman musa keessaafu dubartoota dursuudhaan jechuudha. Tokkoffaan sadii lammaffaan warreen haadhaa abbaa hin qabne sadaffaan warra ija hin qabne jechuudha qaama miidhamtoota. Karoora baay'ee qabna. Karoora qabnu hunda keessaa tokkoo fi lama isin tuquu hin danda'a. Karoorni nuti qaxxaayyee qabnu mana harka qalleeyyii gama deeggara barbaadu nutis waan qabnu walitti baasnee hamana hin qabne mana ijaaruu fi uffata hin qabne uffata kannuu fi kan nyaata hin qabne gama nyaataatti hin gargaaru. Hawaasnii fi manguddoonni harka qalleeyyiin waldaa ifa baas kanaan deeggaramanis deeggarsa isaaniif taasifamanitti gammadanii akka jiranis ibsaniiti jiran. Kanaafuu anarra waliin dhagahame hedduun gammadee jira. Ilmoon abbaarraa bartiisa yaalu dhuga. Qaraasifanne ilmaan keenya qaraasa hin jirre baranii jira. Kanaafuu tola ooltummaa irra tola oolan kana waldaa harkuma yuuzaafiirraa nama. Sodoo bishaaniif kennan qaruura dhibee irraa nama 15 kennan dhaqla waliigalatu nama 48
arra digasana kanu sanis ko dulang kala tom patta tingam mada ya bo rabbi jole hen olago kenne ka gamne aye rabbi hajira tis olago kenne akse mutina da batani kina da batene hawo idna je gamachu nan nagam dullo ta kay nagar garu eh khay wore ja gamne khay ni khana gargaru eh nama mila gamne khana gargaru eh motum mafi zarga gota khay nya rabbi hajira tis unjal obole ya zani me kan tumi ganda khana kayse hutu yo len tum kisha zani di khate arane galle hawon zani khay jankam aboti zani tamilan kam tay jankam gargar sanama birati mi kisha ziti bavte gargaru kan akaju akaju ole tanat obole ya zani khaganda kayse tyaf Aka garte jolle tanalani fifi fakki tani jolle tanawjin gargar saganda tani ilman sahaboti zani hawon zani hadab jalabas tanalam sri Odu madden biyole satyo achi sindabar sinomo hojin gama nagenya dinag dieni fim saganta ashara magarisan hojjataman Ethiopian wan egal tarawacho kadande sukhan agarsisu fi Ethiopian imala guddina ishe ittifukhan agarsisu da jede tajajilli communicationi motumma federala Odu baratinomo Ethiopia fi Ugandan biyoni waligalte laganail hin raggasin akka raggasanif wamichade isanijuru gabasa madden addada odu biyole sarak indeifanne alam gamachu pallinan deisiti Garin shurur ke sabut de garto ta isa ofan hirir sisun hal dure wan gara gara tarresun marsa sadafa dibbe warana ruku ta jirachu tajajili communication imotu ma beksese tajajili chi hala wali gala biye tirati ipsa media alif kenejra minister tajajili communication imotu ma dr lagazatulu ipsa kenanin nagenya fi tasgabbi biye timirkane su fojile hojjeta manin boale jejjebe son gal ma jirachu manejro hal makanan gurmain sa seran ala gare wan shurur ke sitota abut shanefi al shabab wal taunan nagenya fi tasgabbi biyyatti boore soofta taafita saajiran qaamulee nageenyaatiin fashala jiraachutu beeksifame tarkaanfiin qaamulee nageenyaa fudhatan deeggarsa ummataan kan dabaalame ta'uusaatiin fudhatamummaa fi amantaa hawaasaa kan argate ta'uus himanii jiru tarkaanfiin qaamulee nageenyaan fudhatamanis humnoota shororkeessitoota kan lamshessee fi diinota biyyatti kan naase ta'utu dubbatame kanaanis naannoalee rakkoon nageenyaa turetti nageenyi mirkanaa akka jirus kaasanii jiru walitti bu'iinsa kutaa kaabaan wal qabates mootummaan adeemsa nageenyaa mirkaneessu deeggarsi namoomaa akka addaan cinnetaa isaa akka jiru yaadachiisuun yeroo ammaas adeemsa marii nageenyaa eegaluuf kutannoo qabaachuu fi qophii ta'uudha kan himani adeemsi marii nageenyaas marii siyaasaa fuulduratti gaggeeffamuuf bu'uura kan kaa'u ta'uu himame abuut marsaa sadaffaa waraanaa kakaasaa jira kan jiran ministeerichi deeggartoota isaa offaan hirsisuudhaan haaldureewwan garagaraa tarreessuun ololo hafarsaa akka jiru ibsanii jiru walitti bu'iinsaa fi waraana malee akka jiraachuu hin dandeenye amala abuut ta'uu eeruun uummata tigraa irratti dhiibbaa uumaa jiraachuus himanii jiru mootummaan filannoo nageenyaa kamiifiyyuu ejjennoo hin sochoone kan qabu ta'u irra deddeebiin ibsuu fi tarkaanfiin dhukaasa dhaabuu dursee akka fudhatames yaadachiisanii jiru ammas marii nageenyaa kabajuun uummanni tigraay mootummaa cinaa dhaabbachuun garichi gocha waraana kakaasuu isaa irraa gara filmaata nageenyaatti akka dhufu akka taasisan waamicha dhiyeessaniiti kan jirani gama biraatiin gaafilee gurmaa'insa naannolee garaagaraatti ka'an ilaalchisuudhaan ibsa kennaniin gaafileen uummattootaa kamiyyuu akkaataa heeraatiin kan fudhatamu ta'uu himame naannolee sabaa fi sablammoota uummattoota kibbaatti gaafileen naannoo ta'uu fayyadamummaa hawaasa qixa mirkaneessuudhaan adeemsa heera hordofuun akkaataa hawaasa hirmaachiseen kan furamu ta'uu himame adeemsa hanga ammaan gaafichi mana maree federeeshiniitiin fudhatama argachuun murteen uummataa akka gaggeeffamu murtaa'uun himamee jira obbolummaa fi sabdaneessummaan akka babal'atu mootummaan yoomiyyuu murtee uummataa akka kabajus ibsanii jiru gaafileen uummataa karaa nagaatiin deebi'u osoo danda'u qaamoleen gaafilee uummataa deeffachuudhaan sochii seeraan alaa gaggeessuuf tattaaffatan gocha isaaniirraa of qusachuu akka qabanis hubachiisaniiti kan jirani murtee bulchiinsa daangaa magaalaa finfinnee fi godina addaa oromiyaa naannoo Finfinnee rakkoolee baroota dheeraa furuu kan gaggeeffame qajeelfama kennaniin fudhachuun kan raawwate nageenya waaraa buusuuf bu'uura kan kaayate ta'uu himamee jira murtichis daldaltoota walitti bu'iinsa bu'uura kan dhabsise ta'uu himanii jiru waliigaltichaan kallattii ka'ameen hojiirra oolchuuf qaamolee hundinuu kutannoon hojjechuu qabu jechuunis waamicha dhiyeessaniiti kan jirani
Ethiopia fi Ugandan biyon ya gadi sanada wali galte fayedo mawalo nail hin raggasne akaragga sanifi tumsichi sera kakabatu wa michede sanijiro ya ministero ta biyota ya gadi Tanzania Dar es Salaam titamejira wa micha kana kan esan ministero bishani fi energy Dr. Engineer Raptamu ittafafi ministero bishani fi egum sananno Uganda Sam Chantorestown simamejira ya chanis biyon ya gadi hundi Egypt male wal gargarun tokumana ko jetan wali galu isani ragan ministero imala rargam mulisa eganda wotto takenya kabajamo fi jala tamo televizyini harar saganta afan oromo tarra odwon saati kanaf jenne golam ne jira mahammad tofik odu sinittimun simfanan tore onu dawottanif galato macha saganta le kenya afanammo tawadda negati